Mohaammad bin Mohaammad Al-Arusii heddun keenya kan beeknu falmiinni miidiyaalee idil addunyaa waliin dhimma hidha guddicha laga Abbayaa irratti biyyoota arabaatiif afaan arabaatiin taasisuuni. Hojiin ani amma hojjadhu hojii lammiin biyya isaa jaallatu hojjechuu qabudha kan jedhu. Namni kun ambaasaaddaraa hidha guddicha laga Abbayaa biyyoota arabaa akka ta'etti fudhatamaa dhufee jira. Dhagahamtummaan inni qabu fudhatamni inni qabullee dabalaara. Amma kana dhimmi hidha guddicha laga Abbayaa teenyee kan ilaalluu fi yeroo kennuu fi kan hin qabnedha jedha. Biyyi teenya bareedduu ta'uu qabdi. Biyyi teenya takka ta'uu qabdi. Biyyi teenya wal jaalachuu qabdi. Biyyi teenya ani amma wayitii taddaasii hidhaa bishaanii kana irraa haasee jalqabe. Isuma bichaameti yaani maalii fi inni keessii amma jirtu keessii amma jiru waan amma argamu malee ani biyyuma tiyya ijuma biyya tiyyaatiin yaani ilaale kuni chaansii nu kenne chaansii biyyaafillee kenne. Ummata keenyaafillee kenne alhamdulillah amma hin argitan namni marti akkamitti dabalamaa jira biyya ofii irraa dhoogguu waan kijibaa waan badaa biyya ofii irraa dhoogguu kana irratti jirra inshaallah itti fufna. Hidha guddicha laga Abbayaa kanaa waliin wal qabateetoo Itoophiyaan dhugaa qabdiin dhugaadha garuu ammoo dhugaa Itoophiyaan qabdu kana keessattuu madda laga Naayil Itoophiyaa akka taate addunyaan ni beekaa? Kun oyi san akkamitti beeka nama heddutu aniyyuu na gaafate meeqa ka alama jiru maaliifii nu duraanii miidiyaan qabnu ala miidiyaa takkallee hin qabnu ka qoonqallee hin qabnu namuun nun dhagayu alatti akkamitti beekan namni marti nuuniiliin ka gibsiiti jiran amma oyitii nu haasayinu hattaa gariin maan naan jedhe maal gootanii bishaan gibsii deemtanii fudhattan Itoophiyaa keessaa buruqaa maal taatan isin laala hin qaraane. Yaani akkamitti beekuu dadhabdan jiraan amma beekan gaafa rakkoon tun argamte. Gara fuulduraatti yoo maaltu ta'uu qaba eenyurraa maaltu eegame itti yaadda? Wallaahi mootummaa irraallee waan guddatu eegama mootummaan keenna bareeda wanni isaan hojjetan waan kanaaf malee dabaluu qabna biyya ofiitiif akkamitti yaadda ati amma yoo joornaalistii taate gaazexanyaa taate gaazexaan yaani biyyatee mul'isuuf. Biyya teetiif sagalee ta'uu gaazexaa tanaan yookaan waan bidhaallee waanuma feete yoo daleeyde biyya tee gargaaruu hin dandeettaa ka uummanni illee yaani kanatti beekuu qabanii waan dhiibaa biyya alaa ka nutti dhufaa jiru ka yaani irra jirru amma kanneen tolchanii beekuu qabanii. Hariiroon dippiloomaasii Itoophiyaan biyyoota ollaa fi biyyoota kanneen biroo waliin qabdurreen murteessaa waan ta'eef milkaa'ina hidhaa haaromsaatiif hariiroo dur ture cimsuu murteessaadhaas jedheera. Lammiileen Itoophiyaas dhugaa kana beeksisuuf of qopheessuun dirqama. Itoophiyaan illee wannoo beekuu qabna kontaaktii bareeda biyya alaa waliin qabdi. Maqaan isii illee yaani biyya alaa biratti akka maqaa biyya ollaa kennaa garii miti beetanii biyyi gariin amma. Wanni isaan beekamaniin yaani waan hedduu akka isaan illee dhugaan ta'een yaani waan kana irratti hin beekan biyyi gugurdoon taala jirtuniin Itoophiyaan illee achiillee kontaaktii bareeda qabdi malee wanni nu irratti yaani hoyna yookaan godhannu amri marabbii keenna takka ummata keenna haqa isaanii haqa qabnanu haqa qabna haqa kana irratti deemna. Abbaan fedhe dhiibbaa haga fedhe yoo hojjete nu tolchinee fuuldura dhaabanne akka biyya teennatti rakkoon dhuumne egasii booda kana waan fedhan haasa'an. Fudhachuu baatan tariiti maaltu ta'uu danda'a laata jettee yaaddaati? Humaa kan sodaachisu hin jiru hatta yoo ka isaan kanallee ka yaadan taate ofuma bararanii maaliif akkumaati jettee haqa irra jirra. Namni haqa irra jiru sodaatu malee wanni nu amma yaannu yaani mootummaan keenyallee mootummaan isaaniillee yoo ka barbaadullee ta'e lafarratti mul'isuu qaban haasayuu bichaa miti malee isaan wayitii kana haasayan yoo ka danda'an taate ima barbaadan namni gariin isaan maraa mitillee malee rakkoo guddaa waa takka irraan fayyadatan yoo rakkoon itti hin dabalamin. Maalii fi namni ka haasa'u kunniin amma hin beekan yaani hoyina biyya teenyaa biyya alaatitti kontaaktii isii ka biyya alaa isaaniif hin galu beeytanii. Saniif jecha inshaallah humaan argamanii khayrii malee yoo ka waa argamanillee taate namni Itoophiyaa
nama akka isaan yaadanii timiti namni Itiyoophiyaa takkaa biyya isaaniin fudhatamne namni Itiyoophiyaa nama hoyina qabu nama seera qabu nama inshaallah haqa ofiitiif waan fedhe godhuu danda'u saniif jecha sodaan tokko illee hin jiru inshaallah.